Jechuun inuma danda'ama jechi sulfaataan qabu waan jedhan gochuudha malee kan booda nama dibu. Warri shakkii qabdan daraana dhiisaa guddina gurraa miti guddina qalbiitu waa nama hubachiisa. Daakuuf daaraas ta'e dheedhiidhaaf gubataa otoo akka gurraatti silaa illeettiitu waan hunda hubata. Inuma dubbannaa durdurii jalqabnee kan dubbatu miti kan hubatu dhabne. Otuma dhaggeeffannu sammuun nuyi ta'ee amma kubbaa gaa booda otuma keessaa yaa'u onee duwwaa ta'a. Wanti karaa gurra mirgaa seenu karaa gurra bitaa ba'ee kakkak jedha allayya. Bakka takka yoo yaadu isa dhaga'eerra moo san dhaga'ii wayya. Dhaggeeffataa qofas miti inni dubbatus garuu ofuma isaatii yoo akka dubbatu hin jiru. Dubbii makaleessaa oduu makaleessaa har'as akka haraatti irra deebi'ee odeessa. Waan ta'ee ta'e hin dhageenyeeti jedhee yoo jalqabu inni odeessu makaleessaati. Dubbiidhuma tokkicha si'a 20 irra deebi'uu wacanii akka gabaa ni soba jechuu fi ni kijiba jechuun adda addummaa qaba. Falataadhaan hooqanis qeensa ofiidhaan hooqanis sanuma maqaan cittoo sumsuma gedderuu qofti hin jijjiiru ittoo. Jechoota mimmiidhagoo dabareedhaan naqee arrabni dubbachuu dida. Akkaataa dubbii miti akkaataa hojiitu jijjiirama fida. Rabbi nuun taasisiin kan dhaggeeffachuu malee dhaga'uu hin dandeenye. Kan yookaan hin dhaabanne yookaan immoo hin teenye. Nama gurri qaawwa waan hunda harcaasu. Kan tolchi jennaan immoo diddiigee mancaasu. Kan lammii isaaf saba isaaf waa gochuun kajeelle. Kan hojii isaa dhiisii dubbiin isaan kajeelle. Kan oliif gadi utaalu akkan tuutaaf jabbii. Nama amala sagalii nuun taasisiin Rabbi. Dhiifama naaf godhaagaa. Otuun nagaan gaafatii nan dubbii kootti ce'e. Yaanni na takaallaan nagaa gaafachuun waan hin jirreen se'e. Nagaa jirtuu jaranaa baga nagaa taatan bagattiin sin ga'e. Arri ayyaana dhaagaa taphadhaa nyaadhaa dhugaa. Ollaa fira keessa wajjin qabaadhaa guyyaa nagaa mana alkoolii immoo dhaqiinaa akkachi gabbaatanii walitti hin guurre dhagaa. Akka boqo'aa qaaqxanii morma waliin dabsine akka jajaamsitanii ilkaan waliin cabsine. Gadhee abbaa kootiidhaan sin ajjeesiin hin taa'u. Amma si godaansisaa ollaa kana sin kaa'u. Sitti meera na dhiisi namitti na lakki eegee dhuman dhabe malee ani leenca ta'uu koo biyyiyyuu hin qabu shakkii. Jettanii dubbachuurra furmaanni isaa dursa of eeggannoo godhu. Garuu gaafa dhuganii machaanillee dhugaa dubbatu jedhu. Isuma dur herreganii isuma dur garaan fedhu. Namni dur wal jaallatu rakkina waliif aaree cabee garaan saasna'u. Har'a dhugee machaayeef ofittummaa xibaaree waa'ee jibbaan haasa'u. Namni durii afaan eebbaatiin guddadhu ol si haa kaasu jedhee wal faarsu faaru. Har'a dhugee machaayeef nama keessaa si haa baasu jedhee waliin abaaru. Namni dur kabajaani aturgaa'aa shittoodha jedhee simbootti wal hambisu. Har'a dhugee machaayeef qofa atajaa'aa cittoodha jedhee waliin salphisu. Gaaffii sin gaafadhuure namni nuugii facaasee booda talbaa galfataa. Dargaggeessi mulluu nyaannaan jaarsaa kaayaa lamfataa. Mee na dhiisaa jirana bakkuma garaan jiru miilloo fi gadamfata. Egaa har'a immoo isa darbee isa kaleessaa jennee wanta ture lakkoofnu dhugaatii lafa keenyee jaalalaan hamachuufnu. Maal godhanna dhugaatii isa somba waxalee turuu namaa bilcheessu jaalala feena malee isa kolfa dabalee jiruu namaa milkeessu. Gonfoo namummaa ofii ulee gaafa mo'ichaa. Dhukkuba sammuu iteessuufuu jaalalatu qoricha. Tulluu nu dura dhaabatee tarkaanfii keenya dhowwu jaalalatu lafaan dha'a. Nama wal jaallatutu bakka yaadeyyuu ga'a. Otuma aannanii jiistee otuma siree irras ciistee yoo hirribni si dide deebi'ii barbaaddadhu jaalala keetu bade. Firaashii 19 walirra tuulanii miti tottolchatanii afaa lammii wal jaallatutu irriba nagaa rafa.
gonkumaa gowwaa miti nuti dhaloonni arraa maalummaa dammaaf dhoqee quba qabna seenaarraa. Dishineerii keessaa yuqootiif keetii hagneeru. Keenyaatti jijjiirrannee kaayyoof karoora hundumaa tarkaanfii dheereffannee dhiibnee taakkuuf dhumdhuma. Wal gargaaruudhaaf wal kabajuudhaaf onneen nu keessaa ka'e ofaa gumgumuu sana expire deetii ka'e. Kan kwaa caaluudhaan dhiitofnee of hin goonu amma gumbii jaalalaan biizii taane hin qabnu yeroo jibbaa hin qabnu yeroo dubbii. Lammiin lammii akka isaatiif gaachana ta'uu barree awwaala ofittummaarra jirmatuullee dabarre. Irrarra keessa miti waan xiqqoo akka fakkeenyaa gadi qabee manuuf gale icciitiin dachee irratti wajjin uumamuu keenya. Gaaddisa gaafa ongee golgaa gaaf qorra gannaa yoo xinnaannes guddannes nu wal malee maal qabna. Yookiin rakkataa ta'e yoo feetes ta'i mootii herrega oromummaatiin atanaaf dhiiga kooti. Abdii koo baree geree humna koo kan baranaa yoo ani siif simboo ta'e ati immoo naaf kafana. Nutillee dhala namaati mee bineensota laalaa arbi laga deemu iyyuu jiraatti wal badadee yoo du'e wal awwaala. Simbirrooni mucaasheef nyaata bakkeedha argatte cortee fiddee afaan keessi gaafa cululleen dhuftu andaaqqoon iyyuu cuucishee baallee marteerra teessi. Erga bineensiif allaattiin akkasiin waliif yaade sammuu guddaa nuuf kennuu rabbi maaliif barbaade? Akkuma olii gadi deemnuuf miti uffannee dhuma suufi bineensa sanaa olitti akka waliif yaannuufi rakkoof muddama waliif akka hiika laannuuf. Otuu jirruu wal gargaarree harka keenya siixannee sadhabeef taana ifa erga duunee hoomaan goonu bar moofaadhuma maramnee saanduqa taa'uu qofa. Ani duunaan margiini mammaaqsarree maal goota? Wal gargaarree wal kaasuu rakkoo keessaa wal baasuu kana kaayyoon dhaloota. Yommuu inni tokko daaree funaanee uffachuu qajeelu ciccitaa baala mukaa kaanii fuccuun tuulame maaf gola keessattu ka. Yommuu inni tokko sagal nyaatee kurneeffaaf karaa bu'u kaan immoo tokkoyyuu dhabee balbala ciisee aduu. Maal gootati waa'ee qabeenyaa lubbuun namaa siin caalu waaqayyo iyyuu samiirraa namatti gargaarte malee gamooti ijaarte hin laalu. Gargaar obboleessa kee kan irreen itti dabe kan jireenyi rakkisu. Atis gaaf tokko numa duuta qarshii baankii tuuluun kee du'arraa sin hambisu. Dhala namaa caalchisi meeshaan caalchisiin lamu. Hindu'iin malee duunaani buukii kee fi fooqiin kee si faana awwaalamu. Rakkina humnaan malee jaallattee hin taane dhabdu. Gama haadha hiyyeessaa gorii hiiki rakkoo isheen qabdu. Bakkuma teenyu teenyee mee qofaataa jamnu arra. Dhuguma waliif yaannaa dhuguma wal gargaarraa. Otuu arrabni nama hundaa galgalaa fi ganama waa'ee beelaa haasa'u meeqa kan biiffee bituuf qarshii qalqalloo meeqa gudunfee gabaa ba'u. Arruma guyyaa kanoo guyyuma ayyaanaa kanoo maal hojiin fagoo dhaqa atoo manaa foon nyaattaa kana kaayyuu dhabee karaarra ciisu meeqa galatooma. Gaaddisa gaafa ongee golgaa gaaf qorra gannaa yoo xinnaannes guddannes nu wal malee maal qabna. Yookiin rakkataa ta'e yoo feetes ta'i mootii herrega oromummaatiin atanaaf dhiiga kooti. Abdii koo baree geree humna koo kan baranaa yoo ani siif simboo ta'e ati immoo naaf kafana. Nutillee dhala namaati mee bineensota laalaa arbi laga deemu iyyuu jiraatti wal badadee yoo du'e wal awwaala. Simbirrooni mucaasheef nyaata bakkeedha argatte cortee fiddee afaan keessi gaafa cululleen dhuftu andaaqqoon iyyuu cuucishee baallee marteerra teessi. Erga bineensiif allaattiin akkasiin waliif yaade sammuu guddaa nuuf kennuu rabbi maaliif barbaade? Akkuma olii gadi deemnuuf miti uffannee dhuma suufi bineensa sanaa olitti akka waliif yaannuufi rakkoof muddama waliif akka hiika laannuuf. Otuu jirruu wal gargaarree harka keenya siixannee sadhabeef taana ifa erga duunee hoomaan goonu bar moofaadhuma maramnee saanduqa taa'uu qofa. Ani duunaan margiini mammaaqsarree maal goota? Wal gargaarree wal kaasuu rakkoo keessaa wal baasuu kana kaayyoon dhaloota. Yommuu inni tokko daaree funaanee uffachuu qajeelu ciccitaa baala mukaa kaanii fuccuun tuulame maaf gola keessattu ka. Yommuu inni tokko sagal nyaatee kurneeffaaf karaa bu'u kaan immoo tokkoyyuu dhabee hin jijjiiru ittoo.
jechoota mimmiidhagoo dabareedhaan naqee arrabni dubbachuu dida. Akkaataa dubbii miti ka akkaataa hojiitu jijjiirama fida. Rabbi nun taasisiin kan dhaggeeffachuu malee dhaga'uu hin dandeenye, kan yookaan hin dhaabanne yookaan immoo hin teenye, nama gurri qaawwa waan hunda harcaasu, kan tolchi jennaan immoo diddiigee mancaasu, kan lammii isaaf saba isaaf waa gochuun kajeelle, kan hojii isaa dhiisii dubbiin isaa hin kajeelle, kan oliif gadi utaalu akka hin tuutaaf jabbii, nama amala sagalii nun taasisiin Rabbi. Dhiifama naaf godhaagaa otuun nagaan gaafatiinan dubbii kootti ce'e yaanni na takaallaan nagaa gaafachuun waan hin jirreen se'e nagaa jirtuu jaranaa baga nagaa taatan baga ittiin sin ga'e. Arri ayyaana dhaagaa taphadhaa nyaadhaa dhugaa ollaa fira keessa wajjin qabaadhaa guyyaa nagaa mana alkoolii immoo dhaqiinaa akkachi gabbaatanii walitti hin guurre dhagaa. Akka boqo'aa qaaqxanii morma waliin dabsine akka jajaamsitanii ilkaan waliin cabsine. Gadhee abbaa kootiidhaanis sin ajjeesiin hin taa'u. Amas jechuun inuma danda'ama jechi sulfaataa hin qabu. Waan jedhan gochuudha malee kan booda nama dibu. Warri shakkii qabdan adaraana dhiisaa guddina gurraa miti guddina qalbiitu waa nama hubachiisa. Daakuuf daaraas ta'e dheedhiidhaaf gubataa otoo akka gurraatti silaa illeettiitu waan hunda hubata. Inuma dubbannaa durdurii jalqabnee kan dubbatu miti kan hubatu dhabne. Otuma dhaggeeffannu sammuun nuyi ta'ee amma kubbaa ga'a. Booda otuma keessaa yaa'u onee duwwaa ta'a. Wanti karaa gurra mirgaa seenu karaa gurra bitaa ba'ee kakkak jedha allayya. Bakka takka yoo yaadu isa dhaga'e irra moo san dhaga'ii wayya. Dhaggeeffataa qofas miti inni dubbatus garuu ofuma isaatiin yoo akka dubbatu hin jiru. Dubbii makaleessaa oduu makaleessaa har'as akka haraatti irra deebi'ee odeessa. Waan ta'ee tatta'e hin dhageenyeeti jedhee yoo jalqabu inni odeessu makaleessaati. Dubbiidhuma tokkicha si'a 20 irra deebuu wacanii akka gabaa ni soba jechuu fi ni kijiba jechuun adda addummaa qaba. Falataadhaan hooqanis qeensa ofiidhaan hooqanis sanuma maqaan cittoo sumsuma gedderuu qofti godaansisaa ollaa kana sin kaa'u. Sitti meera na dhiisi namitti na lakki eegee dhuman dhabe malee ani leenca ta'uu koo biyyiyyuu hin qabu shakkii. Jettanii dubbachuurra furmaanni isaa dursa of eeggannoo godhu. Garuu gaafa dhuganii machaanillee dhugaa dubbatu jedhu. Isuma dur herreganii isuma dur garaan fedhu. Namni dur wal jaallatu rakkina waliif aaree cabee garaan saas na'u. Har'a dhugee machaayeef ofittummaa xibaaree waa'ee jibbaan haasa'u. Namni durii afaan eebbaatiin guddadhu ol si haa kaasu jedhee wal faarsu faaru. Har'a dhugee machaayeef nama keessaa si haa baasu jedhee waliin abaaru. Namni dur kabajaani aturgaa shittoodha jedhee simbootti wal hambisu. Har'a dhugee machaayeef qofa atajaa cittoodha jedhee waliin salphisu. Gaaffii sin gaafadhuure namni nuugii facaasee booda talbaa galfataa. Dargaggeessi mulluu nyaannaan jaarsaa kaayaa lamfataa. Mee na dhiisaa jirana bakkuma garaan jiru miilloo fi gadamfata. Egaa har'a immoo isa darbee isa kaleessaa jennee wanta ture lakkoofnu. Dhugaatii lafa keenyee jaalalaan hamachuufnu. Maal godhanna dhugaatii isa somba waxalee turuu namaa bilcheessu jaalala feena malee isa kolfa dabalee jiruu namaa milkeessu. Gonfoo namummaa ofii ulee gaafa mo'ichaa dhukkuba sammuu iteessuufuu jaalalatu qorichaa. Tulluu nu dura dhaabatee tarkaanfii keenya dhowwu jaalalatu lafaan dha'a. Nama wal jaallatutu bakka yaadeyyuu ga'a. Otuma aannaniin jiistee otuma siree irras ciistee yoo hirribni si dide deebi'ii barbaaddadhu jaalala keetu bade. Firaashii 19 walirra tuulanii miti tottolchatanii afaa lammii wal jaallatutu irriba nagaa rafa.
gonkumaa gowwaa miti nuti dhaloonni arraa maalummaa dammaaf dhoqqee quba qabna seenaarraa. Dishineerii keessaa yuqootiif keetii hannee keenyaatti jijjiirrannee kaayyoof karoora hundumaa tarkaanfii dheereffannee dhiibnee taakkuuf dhundhuma. Wal gargaaruudhaaf wal kabajuudhaaf onneen nu keessaa ka'e ofaa gumgumuu sana expire date ga'e. Kan kwacaaluudhaan dhiitofnee of hin goonu amma gumbii jaalalaan biizii taane hin qabnu yeroo jibbaa hin qabnu yeroo dubbii. Lammiin lammii akka isaatiif gaachana ta'uu barree awwaala ofittummaarra jirmatuullee dabarre. Irrarra keessa miti waan xiqqoo akka fakkeenyaa gadi qabee manuuf gale icciitiin dachee irratti wajjin uumamuu keenya.